Akkam jirtu maatiin teenya, maatiin jaalalaa? Soora qoplaa keenyaarraatiin kan waraabnu magaalaa Mataaraati. Mataara dhufneeti asitti argamna. Jiraattota Mataaraati wajjin turtii bareedaa akka taasisnu abdii guddaa qabna. Hanga ammaa subscribe gochuudhaan maatii kana hin ta'in, subscribe gochuun maatii keenya taasisan jenna. Kallattiin gara viidiyootti isin dabarsa. Maqaa keessan? Maqaan kiyya Mahammad Boruutiin jedhama. Har'a nuufis galaawwatti jirta. Maqaan kiyya Aminaa Fantaalleetiin jedhama. Maqaan kiyya Aliin jedhama yookaan Bisilee. Moominaa. Odaa yeroo batan jedhama. Maqaan keessan eenyu? Maqaan kiyya Yaayyaa Waaqooti. Maamii, gammachuu qabaachuu fi maallaqa dhabuu yookiin maallaqa qabaachuu fi gammachuu dhabuu, kam keessaa filattan? Gammachuu qabaachuun irra filadha. Wayyaarra. Maallaqa biroo yaa. Maallaqa irra wayyu, gammachuu irra wayyu. Mee gammachuu qabaachuu fi maallaqa dhabuu yookiin maallaqa qabaachuu fi gammachuu dhabuu keessaa tokko filadhu isin kam filatta? Gammachuu qabaachuudhaan filadha. Maaliif? Yoo gammachuun jiraatte mallaqni illee hin dhufa. Boo, mallaqni yoo jiraate gammachuun nuu jirti yeroo isaa, garuu mallaqa filadhaan. Maallaqa dhabuu wayyaa? Maallaqa dhabuu wayyaa moo? Mallaqa qabaachuu wayya moo? Gammachuun Haaftu, mallaqni jiraannan gammachuun ni jirti. Maallaqa dhabee gammachuu argachuun irra naa wayya. Maaliif? Sababni isaa gammachuu yoo qabaatte jaalala namaatis ni argatta, maallaqa ni argatta, kanuma dhufa mallaqni. Mi'a jiru gammachuu qabaachuudhaa fi maallaqa dhabuu yookiin maallaqa qabaachuu fi gammachuu dhabuu keessaa tokko filadhu isin kam filatta? Mallaqa qabaachuu. Maallaqa qabaatee gammachuu dhabuu wayyaa? Maallaqa Aay aay. Mallaqa dhabdee gammachuu qabaachuu wayyaadha. Dhugaa san irratti mallaqa hoo dhabdee gammachuu qabaatte wayyaadha. Maaliif? Maaliif gaa, garuu oon hin gammadin mallaqni bichaan homaa isin godhuuf. Alhamdulillah. Gammachuu qabaadhee maallaqa waan dhabe naa wayya. Gammachuu qabaachuu irra gaarii. Maallaqa irraa? Hindi, gammachuun hay gammachuun waa meeqa sitti fiddisa. Bishaan dhamdhama kamii qaba? Bishaan dhandhama hin qabu. Hin qabu. Dhandhama hin qabu bishaan. Bishaan dhamdhama inni qabu hin beeku garuu. Yaali. Bishaan dhamdhama mul'atu. Bishaan dhamdhama kamii qaba? Yaa Rabbi, bishaan mallaqni ni qabu. Bishaan namni bishaan qabu ni adda baasuu hin danda'u, hin beeku kanaan. Yaadi mee. Bishaan hin bushaa'us, hin mi'aawus, hin dhangaggaa'us, gidduma galeessa. Bishaan dhamdhama kamii qaba? Dhandhama maleessa. Sure? Ee, dhandhama hin qabu. Dhandhamni isaa akkatti akkas jedhee himuu hin danda'u gaa. Dhandhama hin qabu. Hin bishaan mi'aawu? Normal no. Normal. Bishaan moo dhandhamuma mi'oonya qaban, aananii waliin fakkaatan. Ni bishaawaa? Ee, bishaan gaa, garuu hoggaa dhuyduun immoo bishaan. Bishaan bishaan dheebuu si baasuudha. Dhamdhama kamii qaba gisee kan mastu? Hin mi'aanii, hin bishaanii, hin mi'aanii. Bishaan dhamdhama kamii qaba? Bishaan dhandhama homaatu hin qabu. Sure? Bishaan yeroo dhugdu dhamdhama takka illee hin qabu? Dhandhama takka illee hin qabu. Daawwiti kun fuullee halluu akkamii qabdi? Fuulleen halluu hin qabdu, maaliif wama agarsiisu san mul'ifti malee fuulleen halluu hin qabdu. Daawwitiin halluun isaa gaan calanqisaawatti beeka. Yeroo halluun kun calaqqisaa. Calaqqee waan ifi ilaala san maanta miti. Sun calaqqee takka moo? Sirriidha. Egaa ni calaqqisa. Daawwitiin halluu akkamii qabdi? Halluu bishaanii qabdi. Bishaan halluu ni qabaa? Bakka akkuma bishaanii jira, akka samiin jira. Inuma calaqqisa malee halluun akkasi. Kana jechuun bishaan waan wanta qabatamaa beekamu waan ta'eef daawwitiin halluu bishaanii qabattee hin beekaan akka kiyyatti. Irra deebi'i. Hin beeku isaanirra. Hulleen gubbaa moo? Aan daawwitii fuullee tafi ilaalan halluu akkamii qabdi? Halluu akka bishaanii. Halluu akka bishaanii qabdi? Bishaaniin takka isiin. Akka tokko isaan. Akkamitti? Fakkeenya egaa amma isiinis bifuma namaa yoo ta'e malee isiin akkamitti? Yaadi mee. Yaali yaali. Fuullee yeroo itti ilaaltuun bifa akkamii qabdi isiin? Isiin bifa balaqqeessa'uudha. Daawwitiin bifa tan ta'e si garsiifti. Malee halluu hin qabdu? Halluun qabdu daawwitiin si halluu daawwitiin fuuluma kan keessa si garsiifti. Jaalalti bal'aadha jan qabdu jaamti. Akkamii nama qabdi? Yoo bal'aa taate. Jaalalti bal'aadha ijaan qabdu. Hin beeku. Yaali mee yaali. Jaalalti bal'aadha gaafa jedhamtu namuu gaa haala amala adda addaa qaba. Waan irra waan jaalatu san waan irra dhaabbatee jaalatu qaba waan taateef akkaataa itti isa qabdu abbichumaatu beeka. Kanaaf ija hin qabdu wanti jedhameef. Jaalalti ija hin qabdu bal'aadhaa jaama. Akkamiin nama qabdi? Beeku akkasitti nama qabdu. Yaadni beekadha. Akkamiin si qabdi jaalalti si qabdu? Yoo ija hin qabaanne akkamiin si agartee? Hin beekne wallaahi akkitti nama qabdu. Isa gaafannu? Jaalalti moo? Jaalalti akkamiin nama qabdi gaa namuma laaltee jaalattu qabda malee hundumaan jaalattu. Duuba bal'aadha ijaan kaa jaalalti bal'aadha ijaan qabdu. Nama godeessas garuu laaltee ni jaalatta waan ta'eef jaalalti ijaan qabdu waan jedhaniin nama godeessa illee jaalatu dandeessa. Nama godoomaa wayillee laaltee jaalatu dandeessa waan ta'eef jaalalti ijaan qabdu waan jedhaniin tanaaf. Jaalalti bal'aadha ijaan qabdu gaje namicha gataa siin gassisheen jaalatta malee fuulan agartee dafii muti. Dhalaa ta'e dhiira ta'e namicha ijaan agartee muti. Bakka si jaalattu qabda bakka irraa jettu qabda. Akkana. Akkana. Jaalalti ijaan qabdu kamiin nama qabdi? Jaalalti bal'aadha jaanimi. Ijuma qabnu tana walaallee sanumarraa nu qabdi gaa. Isin immoo bal'aadha. Oduu deddeemtu namatti diramti reeriiru hin beeku. Gaafii jaba. Jaalalti jaamaa. Namoota jaalala beekan biratti jaalalli jaamaadhaa miti. Jaalalli gammachuu jireenyaati. Kan jaamaa itti taatu tokko jaalatee tokko yoo hin hubatiniif. Ammasis jaalala takka jaalalaan qabamee namni bakka namni sun namni inni jaalate sun irraan qabu hoo ta'e inni jaamee bakka gara deemu hin beeku, bakka oole hin beeku, bakka jiru hin beeku, olumaa gadi deema bakka isatti isaan malle fa'aa dhaabbata. Akkasii jaamee nama godha. Kana jechuun jaalalti ija hin qabdu jechuun fakkeenyaaf erga jaalattee nama sana osoo asillee namni cabaa akkas hin jennilleedha deebiin hin dhiiftu jechuudha. Kana jechuun ati hanqinni isaa sitti hin mul'atu gaa jaalattee jirta bakkeen inni daba qabullee sirruma si fakkaatti. Kanaaf jaalalti ija hin qabdu kajaaniif osoo namni ilaalee akkana jira namni kun dhiisu hin jiru ati hin dhiistu bira numa jaalatta. Kanaaf ija hin qabdu jaan malee ija numa qabdi. Bareedaadha. Amala dhiiraa ka shamarran hin hubanne tokko na himi. Ka dhiiraa. Ka shamarran hin hubanne. Ka shamarran hin hubanneef moo? Ka shamarran hin hubanneef ka isaan fakkeenyaaf gaa ka shamarran hin hubanneef ka isa amala dhiiraa gaa. Inni fakkeenyaaf ni jaalata isin jaalachuu dhabdi. Inni ni jaalata. Isin jaalachuu dhabdi amala takka akkasii qaban dhalaanis nama isa jaalatu hin jaalattu nama isa hin jaalanne feeti. Yoo isiin isa jaalattellee itti himatu sodaatte inni hin hubatu. Okay, inni hubatu beekama. Amala dhiiraa ka shamarran hin hubanne. Amala dhiiraa ka shamarran isaaniif hin hubanne hanga isaan hanga dhiirti shamarran isaan jaalattu isa shamarran dhiiraaf hin hubatan. Kana. Amala dhiiraa kan shamarran hin hubanneef jaalala. Shamarran yeroo baay'ee dhiirti yeroo jaalatte dafanii hin hubatan. Amala shamarranii kan dhiirti hin hubanne. Bakka zigaaraan zigaaltee miira yeroo jechuun gaa amma keenya yoo jaalattillee osuma jaalattu hin jaaladhu faa kan jettu ni jiraami. Akkasitti hin ta'u akkasuma yoo ta'e yaadan beeku. Maaliif si gaaltan? Maaliif si gaaltan? Uumaa qabatti. Xiqqooti zigaala malee hin taatu. Safuudhas. Kanaaf gaa xiqqoo shoo dhiirtu iyyuu haati dafteetuma zigaaluu baatteetuma accept goote ishiin jettu miira. Salphaa rakkisa wayiitti as ilaalaniif xiqqoo zigaaluu wayya. Amalli dhiiraa maama waa meeqatti hassaabama? Ka shamarran nuuf hin hubanne. Jaalala ka shamarran siin hubanne amala dhiirati. Amala dhiiraa nadhoon tun beektuudha, tun hamtuudha jechuun qabdu. Amala akkamii fakkeenyaaf kana sadarkaa tokko na himi. Amala dhiiraa? Ee, tokko. Amala dhiiraa dhiirummaa qabaachuudha as keessa. Dhiirummaa tantee hoo beekan suni achumaan sodaata, suni achumaan kalaas. Amalli dhiiraa ka shamarran hin hubanneef kun jaaladhaa kana afaan fe'an malee shamarri baay'een isaanii dhiiraaf hin hubatan. Kun jaaladhaa. Dhala moo dhiiraatu dura sin jaaladhaa jedhan? Dhiira. Maaliif? Dubartiin hangam takka yoo jaalatte illee ol baafattee itti dubbatu ni sodaatti. Yoo inni ija isirratti beekee mucaan kun na jaalatti jee itti dhiyaatee hin gaafatu. Eenyutu dura sin jaaladha jaa? Dhalaadha moo dhiira? Dhiira moo? Maaliif? Obsan qabnu nuti kun ni jarjarra. Dafnee gaafanna. Dhiira. Dhiira sin jaaladha yaan. Maaliif? Garuu gaa dhiirti yeroo sin jaaladhatu san gaa isaan homaan sodaatanii ija hin jabaatanii dubartiin jaalattullee ija laaftee waan ta'eef. Dhiiratu dursee sin jaaladha jedhan. Maaliif? Dhiirti amala daftee waa ibsatuu qabdi. Uumamaan dubartiin amala kee waan keessoo isii jiru baaftee himatuudha uumamaan hin qabu. Kanaaf dhiirti dura saffiftee sin jaaladha ittiin. Dubara moo dhiiraatu dura si jaaladhaa jaa? Tolee, dhugaa si dubri boo'an naas ni jaalata, sis ni jaalata. Kanaas bineensuma qabaadhu. Durga durra dhiirumaa jechaa ture, bara kana gamumaa gama dhiisi. Kanuma raabsa jaama. Ee, kana amma kanuma irraa dhufteetu sin jaaladhaa jaa amma agas hundaa'iti, garuu dhiira jama dhiirarraa bareeddi, sin jaaladhaan dhiirarraa bareeddi. Dubara moo dhiiraatu dura sin jaaladhaa jaa? Dhiira. Maaliif? Sababni dandeettu uumamumaan rabbi kenneef gaa yoonuma dhiirtiin sin jaaladhette gaafatte irra bareeda. Yaa, eenyutu dura balleessaa, eenyutu dura dafee dhiifama gaafata, dhala moo dhiira? Ka dura balleessu dhalaadha. Ka dura dhiifama ijoolleen garuu dhaluma. Badii kan balleessee dhiifama gaafatus illee dhiiruma. Dhiiruma gaa. Dhalaatu dura balleessaa, dhiiratu dhiifama gaafata. Badii isaan balleessanii dhiifama gaafatti. Isirra nan jira jettee waan yaadduuf illee ta'uu hin beeku. Dhiira natti fakkaatte. Dhiiraa balleessee dhiira dhiifama gaafata. Moo dubartii balleessee dubartii dhiifama gaafata si fakkaata? Dhiira balleessee dhiifama gaafata. Dubartii balleessa. Yeroo baay'ee dubartii balleessa. Ammas dhiifama gaa isii dhabu nam miidhamaa kajuu irraa kaka'e badii isilleedhaan bakka buunee yeroo takka takka nutumti. Badii isaan balleessanii dhiiraatu dhiifama gaafata. Maaliif ta'a garuu? Kuni isaan hin hubatan beeyte. Gaarummaa afran. Dhalaatu balleessaa, dhiiratu dhiifama gaafata. Badii dhalaan balleesseef dhiiratu dhiifama gaafatti. Haa, jaalaluma cimsuuf malee waan biraatu miti. Galata Amina. Haayee. Hayyee, maatiin keenya, maatii jaalalaa, viidiyoo kanatti hedduu akka bohaartan, bashannantan abdii guddaa isinirraa qabna. Maatii keenya Mataaraa hedduu galatoonfachaa, hanga ammatti yoo subscribe gochuun maatii keenya ta'in maatii isaa isin jennaa, torbaan tola oflaa biraatiin hanga walitti deebinutti bakka nagaan jiraata.